Ni bari'a. Utuu fiigduu otoo hojjettuu toora keessaa of dhabdee yoo taate Isteellaa namaa, guyyoonni ati eeggattuu firoonni ati abdattu yoo sitti ta'ee samaa, qoraattiin irra guutee hoomaa riqichi dhibee yoo fagaates karaan kee, nama siif na'uu dhabdee michuun kee mimmaantee yoo raafamtes garaan kee, rakkoo tokko furuutti rakkoon kee rakkoo dhalee gaaffii keessa galtuyyuu, gaarummaan kee dhokatee mudaan kee leellifamee yaadaan yoo jeeqamteyyuu, dandeettiif beekumsa keen fiigdee yoo dadhabdellee laga tokkollee ce'uu, hunduu wal jala darbee ciniinsuu qofa ta'ee yoo dadhabde waan da'uu, muktati ija isaa nyaachuuf gara isaatti maltu baala duwwaa yoo ta'e, hiriyyaati jaallattu namna taantii koo jettu hunduu sirratti ka'ee abaaramaa jedhamtus jooraadhaaf gatantaraa kan Waaqayyotti gadde, manni kees onaa ta'ee yoo namatti fakkaate iyyuu bakka rakkinni madde. Biiftuu barbaaddee dhabdee dukkana firoonfattee yoo bulte iyyuu agabuu, humna qabdu hunda isaan utuu bishaan obaaftuu biqiltuun kee goguyyuu, haala yeroo ilaaltee rakkootti harka laaltee abdiin kutin karaa kee, diinatti diina ta'ii rakkoo carraatti jijjiiri jabeeffadhu mudhii kee. Qoreen maaf na waraanaa laaqinis maaf na tuqa hin jedhin kayaamichu, utuu gatii ittiin baasiin kan fiigee mana dhufu rakkina malee hin jiru. Dhiphinan firoonfatin bilbila yaaddoon kaasin baqadhu dhibaa'ummaa, yeroo lafee nyaachuutti qajeeltuu aannaniin ta'iniin hawwin daa'imummaa. Isa waamuun saalfatin bobaa adeemsa keetii imala saffisiisu, Waaqayyoof dursa kenni isaa wajjin yoo fiigde kumnuu fiigdees hin dursu. Warqee harkatti laattee dhoqqee ormaan kajeelin hin bo'iin hin bo'amu. Baay'ina harkaa ilaaltee garaan kee hin raafamiin Waaqa deggeraa keetii gareen kee hin mo'amu. Du'a kee inni du'e ba'aa kee inni baate Yesuus jira teessoo irra, gatii kee gadi buustee mataa gadi qabattee maaf of gootati joora. Maqaa Waaqayyoo waamee madaa eenyuuf ballate maqaa eenyuuf salphate, utuu isaa wajjin deemuu galgala eenyuuf bade eenyufaatu rakkate. Akkuma bokkaan roobee coreen hunduu mirgisee lagni bishaaniin guutu, akkuma biiftuun qofaasaa dukkana dachee uwwisee al tokkichaan ari'u, tasa utuutitti hin beekin ifni guddaan sii ba'ee dukkana kee ari'a. Amma boosse golfita Waaqa guddaa siif kaa dukkanni kee hin bari'a.